Tole hordoftoonni chaanaalii baadiyyaatu gara viidiyoo kanaatti bakka nagaan dhuftanii viidiyoo kana keessatti immoo kan ilaallu akkamitti akka table of contentii research yookaan proposal keenya irratti galfannudha. Table of contentii galchuu duratti wantoota sirrachuu qaban yookaan formattingii akkamitti akka sirreessinu viidiyoon hojjenne waan jiruuf isa dhaqxanii ilaaluu dandeessu. Viidiyicha akka arganna kan jedhuuf viidiyoo kana jala description isaa keessa gadi buutanii liinkii viidiyicha sanii ilaaluu ni dandeessu. Sanaaf mee waan tokko erga sirreeffannee booda akkamitti akka table contentii galchinu waliin haa ilaallu. Jalqaba irratti acknowledgementiin qaba. Acknowledgementii kana olitti galaa jechuudha. Yeroo baay'ee ruuliin yookaan seerri yuunivarsiitonni fayyadaman akkuma yuunivarsiitii garaagarummaa qabaachuu mala seera yuunivarsiitii keessanii sana hordoftaniiti kan galchitanii. Asii acknowledgementiin qaba. Acknowledgementiin kun heading waan irra jira. Kun immoo body isaatii times in romaanidha 12 sirriidha. Ittaanee kan dhufu abstractira tookiliin godhu heading waan irra jira. Okay, sirriidha. Contentiin isaa garuu yookaan bodyin isaa 16 tahee okay, select gootanii akkanatti isa kana asumarratti kilik gochuu dandeenya. Dura sirreeffanne gara 12tti waan ta'eef viidiyoo sana keessatti dhaqxanii ilaaluu dandeessu. Garuu wanni adda godhu abstract yeroo baay'ee abstractiin researchiif haa ta'u proposal keessaniif fayyadamtan paragraafii takkaanuma yookaan keeyyata takka ta'uu qaba. Akkasumas keeyyanni sun justify ta'uu qaba. Justify ta'ee jira. Italic ta'uu qaba kan biraa. Yuunivarsiitii baay'ee olaaltan waan akkasiiti. Times New Roman, Italic, Justify. So erga kana gootanii booda peejiin itti aanu chapter 1 jedhee jalqabuu mala. So asii olitti galfachuu barbaadam. Table of contentii. So table of contentii asii olitti galchuu yoo barbaadan acknowledgementii kana duuba irratti kilik gootu. Gidduu keessatti yookaan dhumarratti osoo hin taane isa kana duuba irratti kilik erga gootanii booda peejii haaraa asii olitti akka nu dabalu feena. Peejiin haaraa tumtuu hin jiru. Asii ol kilik goone humtuu hin jiru. Asii gadi qofa. So peejii haaraa akkamitti dabalanna? Erga asitti kilik gootanii booda taabii insert jedhu keessa seentu san booda page group jira. Isa keessatti black page kan jedhu kanarratti kilik gootu. Gaaf black page irratti kilik gootan peejiin haarofti gubbaa kanarratti dabalamee jira jechuudha. Asii taane acknowledgementii jira. So as bira dhufneet asitti kilik godhanna. Sana booda home taabii keessatti deebina. Akka tasaa bakki kilik goone kun amala heading waan qabaa jechaadha. Gaaf sana maal goona? As biratti table of content ka jedhu table of contents erga goone booda so isa sirreeffachuu ni dandeessa. Fakkeenyaaf siin kun guddaa ta'uu qaba. Maal ka jedhu jira. Isa erga select gootanii booda as bira home taabii keessa change case kan jedhu jira. Change case kanarratti click gootanii capitalize each word jechuu ni dandeessu. Maadureen wordiin hundu capital irraan jalqaba waan ta'eef ofiin garuu o xiqqoo gootu jechuudha. So erga gadi buutanii booddee maaliif gidduutti siqe kan jedhu kana laaluu yoo barbaadan home taabii keessa seentanii ishee kana on gootu. Page break jira jechuudha bakka kana. Page break kana as bira dhuftaniit delete gootu. Gaafa delete gootan acknowledgementiin ol bahee sin jala. So acknowledgementii kana enter goonee gadi buusuun hin qabnu. So viidiyoo sana keessatti dhaqxanii yoo laaltan ni jira waan ta'eef control shift fi enter gadi qabuudhaan gara peejii itti aanutti akka darbu gochuu ni dandeessu. Sana booda asitti ni deebitu ishee kana irruma deebitanii click gootan off taati. As biratti table of contentii galfannaa jechuudha. Table of contentii galchuudhaan dura garuu viidiyoo sana keessa dhaqxanii sirriitti contentii research keessanii hunda isaa edit gootanii xumuruu qabdu. Formaati isaa sirreeffachuu danda'uu qabdu jechuudha. Keessattuu heading irra kaa'uu qabdu wantoota table of content irratti mul'achuu qaban. Yeroo baay'ee table of content irratti wanti mul'atu mata duree warra ta'anii qofa. Mata duree warri ta'an sun peejii maalirra jiru kan jedhu sana addaan baafachuu qabdu jechuudha. Garuu list of table kan jedhu kanatti aanee ni jira. List of tablein kanatti aanee dhufu sun immoo akkamitti gala kan jedhu viidiyoon hojjenne jira. Isallee viidiyoo sana liinkii descriptionii jala jiru keessa dhaqxanii kilik irratti gootanii ilaaluu ni dandeessu. So table of contentii asitti galchuudhaaf wantoonni formatting irratti ilaalle sun hunduu ni barbaachisu jechuudha. Erga isa xumurtanii booddee iddoo kanatti kilik gootu asitti nuuf gala insertion pointiin amma bakka jirtu kana jechuudha. Sana booda maal gootu reference kan jedhu kana keessa seentu. Reference kan jedhu keessa erga seentanii booda table of content kan jedhu groupiin jira. Isa keessa content kan jedhu kanarratti kilik gootu. Sana booda automatically ni jiru warri asitti ofumaa isaati generate godhe isa fayyadamuu hin barbaadu. Ammaaf insert table of content kan jedhu kanarratti kilik godha. Sana booda akkanatti bahaa jechaa jira. Heading waan akkatti bahaa heading tuun xiqqoo keessatti siqee heading 3 xiqqoo keessatti siqee. Page fi heading 3 gidduu immoo sararri jiru sarara tuqaadhaan adda bahee jedha. Kan biraa fayyadamuu barbaadan isin asirra kanarra godhachuu dandeessu. Akkaataa yuunivarsiitii keessan fayyadamutti gochuu dandeessu. Ammaaf kanumarraan godhadhaa. Sana booda as bira dhuftanii modify jettuun. TOC waan jechuun warra heading waanidhaan amala wal fakkaataa qabanii jechuudha.
Isarratti erga kilik gootanii booda modify jettuun ammas. Sana booda as biratti Times New Romanidha. Times New Roman irra keenye 12 zeen bold gochuu dandeessu. Yoo barbaachise kun heading waanidha waan ta'eef yoo bold ni barbaachisu ta'e akka yuunivarsiitii keessanitti garuu dhiisuu ni dandeessu. Sana booda okay jettuun TOC 2 irra keessu modify zeen Times New Roman ta'eera as keessaa filattu 12 ta'eera. Sana booda kan TOC waanii kana formaati keessa seentanii paragraph kan jedhu irratti kilik gootu. Sana booda special kan jedhu kana bira dhuftanii hanging kan jedhu irratti kilik gootu. Xiqqoo keessatti siqaa jechuudha akkuma asirratti argitanii okay jettuuni. Sana booda kanas okay jettanii baatu. TOC 3 irra keenya modify Times New Roman 12 ta'ee jira. As bira dhufnee formaati bira paragraph then special kan jedhu kana bira dhufnee hanging keessatti siqaa. Okay, eenyu jala akka jiru agarsiisuuf jechuudha. Okay, TOC 4 yookaan heading 4 yoo qabaattan ammas modify jettanii akkuma amma goone Times New Roman 12 format irra dhuftanii paragraph then special jalatti hanging kan jedhu click gootu. Okay, sana booda hundumaayyuu erga xumurtanii booda okay jettanii baatu. San booda haala kanaan nu fidaa jechaadha. Kunniin amma heading 1 irra turan. Warri bold ta'an kun heading 1 irra turanii automatic ta'uusaa kallattumaan yoo irratti kilik gootan akka kanatti select ta'u ofuma isaati. Yoo harkaan galchitan yookaan automatic yoo hin taane garuu akka sanitti select hin ta'u. Kanaaf haala kanaan table of content galfachuu ni dandeessu. Akka tasaa ta'e barreeffamni isin asitti akka hin galle barbaaddan yoo dhufeera ta'e barreeffama sana dhaqxanii amala isaa jijjiiruudha jechuudha. Gara boodiitti jijjiiruudha. Fakkeenyaaf inni kun eessa akka jiru ilaaluu barbaaddan controlii gadi qabdanii kilik irratti yoo gootan bakka inni jiru sin fudhata. So amala kana yoo barbaachifne jijjiiruu ni dandeenya jechuudha. Erga jijjiirtanii booda fakkeenyaaf asitti chapter 4 dabaluu barbaada. Page itti aanu irratti jechuudha. Chapter 4 yeroon dura galchu san hin jiru yoo ta'e jechuudha. Select ergan godhee booda home keessan seenaa heading 1 irra naa taa'uu qaba. Chapter 4 immoo waa'ee waan biraa odeessaa. Fakkeenyaaf waa'ee view taabii odeessaa jennu. View tab erga select gootanii booddee heading 1 irra keenya as jalatti content qaba. Content sanas itti dabaluu ni dandeessu. As biratti wantoota achirratti sirreeffanne san ilaaltanii sirreessuu ni dandeessu. Sana booda table of content keenya irratti yoo deebine chapter 4 hin jiru. Chapter 3 qofatu jira. Chapter 3 qofatu jira. So chapter 4 akka itti dabalamu barbaanne step kana hordofuun hin barbaachisu. Dhuftanii table of content kan amma galchitan irratti click erga gootanii booddee reference kan jedhu keessa seentu. Sana booda table of content kan jedhu groupii kana keessa dhuftanii update table kan jedhu kana irratti click gootu. Sana booda maala update sinii godha jedhee mala lama sinii fida. Update page number only. Lakkoofsa page inni irra jiru qofaan update godhamu akkam. Update entire table. Yookaan immoo content itti daballe sanillee akka nu fiduuf jechuudha. Update entire table irra gootu okay jettuun. Sana booda gadi buutanii yoo ilaaltan chapter 4 illee ni dhufaa jechuudha. Haala kanaan table of content galchuu dandeenya. Garuu page kana eessaa fudhate? Akkamitti galche kan jedhuuf inni kan lakkaachaa jiru table of content fakkeenyaaf page 1 irra jiraadha. Isa kana akka page 1 itti yaade. Asii ol page biraa odoo jiraate isa kana page 2 godhaa jechaadha. Warroota kaawwanis akkasumatti page isaan irra jiran irratti yaade jechuudha. Fakkeenyaaf as bira ilaaltan page 2 of 30 irra jira. Page 13 walii gala lammaffaa irra jira jechuudha ammaaf. Lammaffaadha sirriidha. So page keessan jijjiiruu ni dandeessu. Gaafa page jijjiirtan akkuma amma jennee reference keessa erga dhuftanii booda update table yoo jettaniin isiniif sirreessaa jechuudha. Akkamitti akka page galchinu viidiyoon hojjenne jira. Isas linkii description keessanii argattu waan ta'eef dhaqxanii ilaaluu ni dandeessu. Viidiyoo kana waan daawwattaniif galatooma. Yoo gaaffii qabaattan komentii jala kaa'uu hin dagatina. Haaraa warri taatan subscribe osoo hin godhin biraa kan dabarre warri kun immoo share godhaatii hiriyoota keessan biraan ga'a. Galatooma.